guyyaa gammadeetiin jira xiqqishoo garuu isinitti mufadheetiin jira gastii irra taa'u ture carraanaaf kanuu hin dandeenye ani immoo namni gizee dubbatu jidduu seenii dubbachuun natti hin tolu garuu dubbadhu naan jechuu qabdan ture nin beekaa bikka abduu seen jiru dubbachuu akka hin dandeenye osuma beekuti raachuun garuu na yaadachuu dandeenye. Maki gede Maakiin carraa kannaa jechuu qabda ture abduu seen bikka jiraan duraanuu seenuuni maaliif inni dubbiin Videodhaan bahi maki. Maki dah carra kena hadupat tu deh ya si jangan tu rebel. Videodhaan bahi maki. Say sorry. Say sorry, Raj. Sorry my mati. Raj teragaggat. Say sorry. Raachuu dah video tiba magafat Raachuu. Talaki ya arbun barbar. Yeah, say sorry. Ya baat English. Akkamit anaatu barhunda dura dursee anaatu happy birthday baga dhalatee siin jechuu qaba. Ana Maki ko siin jedhe bar. Ana kan Maki ko ala. sirriidha Oromoo. Akka galteen maki ko dubbadhu siin jedhe bar. Achi modaati caljenaan. No. Raachii kana dura maal ta'e bika abduu seen jirtu suutan dubbatee iyyi dubbadhu siin hin jenne isitti himee bar. Sumaan sagaleen isaa malee sagaleen hin dhaga'amu dhugaa baga dhalatee wallahi Raachii. Annani ya mau jarat. Raachuu English ko Ethiopia ada dan sorry jadi. Sorry. Ara rakkoo miti just beekumaa fi yaa'u taphachumaa. Dhugaa qo'ee sammuu bakka amma dhiisi diqqata qalbiin kan keessee intinaadha guyyaan si affeeraatu waan guyyaa nyaattu naannoo wal kan ishii. Ishaadho. Galatuun. Nuuf galatoomi qaxalee keenya ishii nuuf jiraadhu gammachuu kee hirachuu dhufneeni. Ishaadho. Naa jiraadhu ulfaadhu galatuun mangisti. Nagaadha galata rabbi ati ishee kamii qashti? Asliidhaan. Asli. Sorry, Tiko, I will send you a video. See, watch, go on my profile and see the third video on my profile. I will share for you. Asli command lanjete if I'm a gift Tiko. Rakkoon qabu abbi farsi baga dhalatee. Galatoon gift Tiko. Najira. Ayyi galatoomi waan na seesisteef. Galatoon. Eshi zamzam itti fufi achiin booda malkaa adam achiin booda Samiraa qashti. Zamzam. Wayye. Aha. Wayye Raachuu akkam. Nagaadha galata rabbi akkam. Akkamatti fayyaadha. Akkamatti fayyaadha. Nagaadha galata rabbi. Yaada kee ibsadhu qashtii koo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malkaa ko yeroo tokko zamzamaa fixu. Maal naan jette? Har'a guyyaa dhaloota keetiiti abba birthday baga dhalatee ammas darbee jiraadhu. Galatoomii zamzam kun haa jiraadhu. Okay, waaqaatoota gaara akkanuma siin jechuu barbaade. Eshi qashti. Eshi. Qaxali Malika. Baga gammaddee Raachuu keenya wallahi. Sagaleen kun kan eenyuti? Kan Samiraatiitu moo kan Malikaati? Baga gammaddee Raachuu. Ana Malikaati. Eshi Malika. Baga gammaddee wallahi nu jiraadhu hoggaa dhibba. Galatoon Malika. Galatoon Raachuu keenya. Jiraadhu nama biraa deeman karaa kana. Samira sagaleen kee dhaga'amu. Samira. Bum si galchee baraatiin galtu haadhoo ko. Durba bulchaa galchineedha. Samira.
Sagaleen kee dhagaamu Samira. Raachuu. Yes, Siraj. Jirta baby. Jira garmaamu tola. Now I Baga know. dhalatte goota ko baga dhalatte. Galatoomii haa dhokko. Yaa baga walumaanuu dhalanneen jedhamu miti. Nuuf jiraadhu goota ko dhugaa baay'ee si dinqisiifanna dhugaa baay'ee si jaalanna baay'ee si kabanya baga guyyaa dhaloota keessi geette siin jechuun barbaada biibi ko. Galatoomii Siraj ko ulfaatu. Kabajaa guddaaf siif qabna jiraadhu ayya. Galatoomii gooftaa ko naa jiraadhu. Garmaamu tola. Saaqaa. Guys, hundumti keessan hin galtu yaada keessan hunduma keessarraan fudhachuu barbaada yaadaarra. Baay'eedhaa garuu daqiiqaa tokko warri kanaan dura galtan deebistanii erginaa please guys. Raachuu ko Wayye. baga jiraattee baga dhalattee baga guyyaa kana geesse. Galatoomii. Ani akka ilma Oromoo tokkotti baay'ee si jaaladhaa baay'ee si kabajaa ammaan boodallee hin jiraadhu umrii nu dheeradhu kanuma sin jechuudha. Galatoomii haa dhokko naa jiraadhu. Ulfaadhu. Eshi Saaqaa ko rakkoon qabu haa dhokko. Happy birthday nuungaa. Eshi dubbadhaa qashtoota ko. Ummata fikrii. Ummata jaalalaa. Ummata jaalatamaa. Foon haadha ko. Ummatatti dhaadatan. Garmaamu tola. Seenaa shawaa. Tiye. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nu dhalatte qaarii ko. Galatoomii qashtii ko naa jira. ትንሽ ጠጋ በይ እስቲ። Ilma biyya kooti. ጥቆ Garmaamu tola. Haadha ko. ትንሽ Galatoomii. Si malee. Raachuu baga nuuf dhalattee hedduu si jaalannaa. Raachuu baga nuuf dhalattee hedduu si jaalannaa. Galatoomii. Kanuun immoo si maleedha. Sagaleen kun kana hin. Ana si maleedha. Eshi si malee. Hedduu si jaalanna Raachuu ko waggaa kuma nuuf jira jaalanna. Yeroo hundammoo si jaalanna. Taabtaa biqilaa harka kola qottuush. Galatoomii. Illaa duba irra gaafa dhufu maal siif fide iddoo kamuu maal siif ergu kennaa obbola ummaa. Waan siti tole waan dassi jedhanaa fide ani ni fuudha. Agee baqa Raachuu ko barri kee bareedu siif haa ta'u. Galatoomii. Naa jiraadhu foon haadha ko. Hanuuni welcome. Raachuu baga Wayye. dhalattee darbii jiraadhu. Ameen. Dhiifama yeroo jalqabaa seene kanaaf Rakkoon qabu qashti. Galatoomii ishee. Guys, har'a hunduma keessan otoo hin gashinan hin bahu bakka. Hundumti keessan har'a fiqirii keessan ibsachuu qabdu foon haadha ko. Jamila. Raachuu Wayye. akkam fayyaadha? Nagaadha galata rabbii akkam. Nagaa alhamdulillah. Qaanii keenya baga dhalattee. Haa Raachuu. Nuuf jiraadhu bara dhufummoo abbaa ilmaa abbaa intalaa nuuf ta'ii siin jenna qaanii keenya. Galatoomii qashtii kun naa jiraadhu ulfaadhu. Raachuu baga dhalattee happy birthday. Galatoomii ati ishee kami ati hayaat moo tola? Yaa Hayaat. Hayaat. Galatoomii hayaat. Baga dhalattee darbii nuuf jiraadhu. Galatoomii qashtii kun. Baay'ee si jaallannaa si kabajna. Naa jiraadhu ulfaadhu.
Umri Baga dhalatee baga geesse. haga nagaa jechuudha. Rosaa Jimmaa mute go. Wayye. Mute go si biraa dhaabee. Nagamu. Ayat galatoo mishii giftii kunaa jiraadhu ulfaadha. Oh mami nuf jiraadhu haga nagaa jechuudha. Wayyee nagaan ture. Raachuu baga dhalatee baga geesse. Rosaadha. Eh. Rosaa girrigirii kee atis girrigirii keessa jirtaa girrigirii foonaa. Keessa bahin jira amma girrigirii keessa baga dhalatee baga geesseetti. Galatoo. Liiduu dubbadhu. dhalatee margitu Galatoo qashtu. baga dhalattee baga waaqayyo guyyaa kanaan si ga'ee barri kee aafiyaa eebbifamu waaqayyo bahuu kee galuu kee eebbisuu taa'uu kee ka'uu kee eebbisuu barri si hafe bara eebbaa baratti jaalala waaqayyo gaarummaa waaqayyotti lakkooftu siif haa ta'u lafa dhattu hundumaatti adda argadhu taa'ee kee adda argadhu afaan ta'ee waaqayyo siif haa dubbatu ija ta'ee waaqayyo siif haa ilaalu lafa deemtutti milkaa'ii dubbannaan kee kan milkaa'ina haa ta'u waan yaaddee waan aggaamte hundumaa qabadhu waaqayyo bara jireenya kee hundumaa eebbisu raachuu koo nama garaa qulqulluu hedduu tokko si jaalladha akkasumallee naa olee nama baay'ee jaalladhu kabaju riyaa kee naa olee koo atis galatoomi siin jedha baga guyyaa kanaan waaqayyo si ga'ee hedduu tokko si kabaja raachuu koo ulfaadhu. Galatoomi hedduu koo naa jiraadhu. Aye keetiin naa jiraadhu galatoomi. Tolaan. Tolaan. Guys, hunduma keessan baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa, ulfaadha, naa jiraadha, galatooma, garmaamu tola, foonaadha ko. Hundumti keessan naa jiraadha. Connection nu rakkisaa jira natti fakkaate. Foonaadha ko. Haa ol daarii waggaan baay'ee digdamii torba seenuu koo qashtii galatoomi naa jiraadhu foonaadha ko. Garmaamu tola. Waggaan wala manda taanaan egaa waliin shakkinu taanaan waggaan digdamii torba Yesuus garuu otuman of ilaaluun dulloome foonaadha. Otuman of ilaaluun hin dulloome. Soddaa qillee taamii qaxaqqaxa namoo har'a ma eenyuun qaxaqqaxa namee? Soddaa qillee taamii gashinu. Soddaa qillee taamiif maakii raachuun isin eegaa jiraan jedha. Jamaree ko yaa likkisee ilmoo qananii. Jamaree ko yaa bilillee ofii nawwanii. Kan argaaf si araadanii kan gurmuun si barbaadanii. Kan argaaf si araadanii kan gurmuun si barbaadanii. Jamaree ko beektee akkan si jaalle namoo. Jamaree ko simboo kan kee machaa'e namoo. Imaluu dhibee si argee si darbuu imaluu dhibee si argee si darbuu. Jaalachuun jibbinee jibba fedhee jamaree. Guys, commenting keessan natti mul'achaa hin jiru maalidha? Soddaa qillee taamiif maakii itti naa himaa raachuun isin eegaa jira jedhaati.
akkam godhure jamareko ofini jibba ndisiyon ምንድነው ነው ኮሜንት ያርግደ ኮሜንት አከስተ ሲቲሞ ሙለቱ አነቴ ደሙለቱ ሲጃለ ጆንጂ ቢኔ ጅባ ፌደ ሲቲ ሙለቱ አነቴ ገሩ ሙለቻ እንጅሩ ኮሜንት akkam godhure jamareko ofini jibba de Siti kafede jamareko amanu sodate siraiku batu banama agarabi fae sitiku batu banama sagal mamadai asgidudan minamte kalbiko warri happy birthday nan jecha jirtan fona dhaqo garmaamu tola hundum tikisa askabatu ለዶ ቆይ መልሼ ልክልሻለሁ እሺ ወይ እናስ ሊስኪ እስኪ ጀምሩ አንድ ጨዋታ እንጫወት ምንድነው ዛሬ ልደቴ ነው ምን ያረክ ነው ዛሬ ልደቴ ነው ዛሬ ልደቴ ነው ኦኬ ጋይስ ሌትስ ጎ ቱ ስክሪን ኦኬ እሺ አንድ ጌም ነው ላሸነፈው እሺ ጋይስ ሌትስ ጎ እናስ ሊስኪ መጡ አንድ ጌም ላጫውትሽ የልደቴ ፕሮግራም ነው ዛሬ ሃፒ በርዝዴይ እንኳን ተወለድ አመሰግናለሁ ነገ ነው ኤግዛክት አሁን ዛሬ 6 ሰዓት ላይ ነው 27 አመት ሞልቶኛል እዚች ምድር ላይ እዚች አስቀያሚ ምድር ላይ ስመላለስ 27 አመትን አሳልፌያለሁ ኦልሞስት በፈረንጆቹ ቢሆን ኦልሞስት ሂዝ ያንግ አረጀ አሁን እኔ አንተ ፕራክቲስ ስለሆነ ምን ላርግልህ ራችሁ ያው እንደ ጓደኝነት ጓደኛዬ ስለሆንክ ምን ልታደርግልኝ ትፈልጊያለሽ እኔ እንጃ ልትከነልህ ምን እንዴት ማለት እንዴት ነው የምዘፍነው ማለት እንዴት ዘፈንልህ ወይስ ምን አበባዮሽ ምናምን ነው Happy birthday ዘፈኝለት እሺ ኤርሚ አንተ ካዘዝከኝ አትሊን ሲጋጅራ እሺ ጌሚ ከነሺ ሞይን ፈበክ ጌሚ ቆይ አንድ ዘፈን ዘፈኝልህ ከዛ ትወጣለህ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Raachuu Happy birthday ፕሮግዚት ተደኩታልሽ አንቺ ብዙ ቀን አየሁ በጣም ነው የምትቀብጪው ምንድነው አና ምንድነው guys flower ko na kenas bilkan by the way okay let's finally ወይ ዝም ብለህ ተቀበል ምን አገባህ እያለህ ነው እያተባልክ ነው ዝም ብለህ ይዘፈንልህ አርፈ ቁጭ በል እያሉህ ነው እሺ ዝፈኝሽ ኦኬ አጨብጭባ እሺ ወይ እንደነስ ከኔ ጋር አረኛ አልፈልግም ኤርሚቲንግ እሺ ልስፈንለት Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ራቹዬ እንኳን ተወለድካ እንኳን ለ27 አመትህ በሰላም አደረሰ Happy birthday to you እና አሁን በሚቀጥለው አመት ሚስት አግብተህ ልጆች ወልደህ የምትኖርበት አመት ይሁንልህ
ሳይሆን ዳቦ ይቆረስልህ ተብለሃል። ዳቦ ዳቦ ነው ኬክ ሳይሆን ዳቦ ይሻላል። ያው ሀበሻ ስለሆንን እንደ ሀበሻነታችን ዳቦ ይሻላል ብሎ ነው። ለማንኛውም ምን ላድርግልህ? አሁን ልጨፍርልህ ወይስ ምን ላድርግልህ? ኧረ ምንም ወይ ነገ እናከብራለን። ዛሬ 6 ሰዓት ላይ ነው 27 ዓመት የሞላኝ። ነገም ልደት ነው። ነገ እናከብራለን። ኦኬ። አይ ደስ ይላል፣ በእውነት ደስ ብሎናል። ያንተ ደስ ይላል። ብያ ኮቦስ ገለቶ ያለው እና መልካም ጊዜ እመጣለሁ። እሺ guys, asli faber gaming tabacha jiru ma giri kastu fona dako gaming jal qaban bar anisan ege shuluk kana disi amma yoman shuluk ede ma giri kastu fona dako dabo fudade dabo muchal tun kibit fona dako garma mutola Oromoo Raachuu Tirdebti Kotu jedha gaming tabacha jiru aslif makin ma giri kastu fona dako jamare koya likise ilmo kanani jamare koya bilille ofina wani kanargaf siaradani kangurmu sibarbadani kanargaf siaradani kangurmu sibarbadani siwama jiru amma gaming jal qaban bar guys fona dako gaming tabacha jiru bar si jala junji pine jibba fidiye jamare akan kalisatai rasoda demale takala mamiti ko dadabale tanjabe akam godure jamare ko ofine jibbate siti kafedi jamare ko amanu sodade siraiku ubatu banama akarapi